أنا ربيته بخبر. ganama galgala masgida jala dhaabbatte bar jannata seentu bar takiin ganama galgala masgida jala dhaabbatte hin seentu ana hamatuudhaan ana arrabsuun takiin cubbuun irra kaa'uun jannata keessaa ba'uu dandeessa obboleessoo sigalee akkasi ana arrabsuun takiin ana cubbuun irra kaa'uun isiin hin salaattu isiin hin soomantu jettee hijiba haasa'uu keetiin jannata keessaa ba'uu dandeessa jechuudha. Anumaa asirra ta'ee akka yaalanna fudhattu tana sababa khiyyaa jannataa dhabuu dandeessa. Saniifuu sababa khiyyaa akka jannata hin dhabne maaliif jennaan sababa khiyyaa jechuu khiyyaa nama tokko yoo hamate takiin nama tokko waan jiru nama sanii osoo hin beekin namni sun rabbii hojii maal akka qabu osoo hin beekin ati akkana jechuun bareedaa miti. Akka amantii keenyatti dhoowwaadha. Maaliif beektaa hariiroo nama tokko rabbii hojii qabuun beektu bara. Ni galee akkasii jechuudha. Namni taphatu miti. Namni laa dhaggeeffadhaa. Guys, daansis dannasaa garuu salaatan dhiisna. Rabbiin guyyaa tokko nu qajeelchuu danda'a. Salaatuma yoo dhiisne daansii dannasnus taphannus utaallus waan bakka silaa jechuun salaata yoo dhiisne qalbiin hanqee rabbiin suma deebisa karaa irrattis deebisa. Yoo salaata irraayis hin jiraanne waa hunda irraayis hin jiraanne maybe sitti ulfaachuu danda'a. Akkuma jirtutti yoo salaatte akkuma jirtutti rabbii kee hojii yoo wal qunnamte guyyaa tokko nama karaa rabbii qajeela karaa rabbii sanarra deebuun kee waan afan qabne jechuudha. Kanaafuu akkasii. Ani namni tokko ani nama ga'a jechuun ani badii qabu jettanii akka ani nama badiiti miti jenna namni hundinuu nama bar maaltu jira isin himuu seenaan takkan isin hima. Seenaa dheertuudha gabaabsee isin hima moo isin haa himu guys? Seenaadha gaa kun amma. Maatii eebbistuun akkaawuntii lammaffaan galtii eeggachaa galchi. Anna seenaa dhaggeeffadhaa. Akkootu yaannaa himi. Karaa qabrii geessan. Sanboota qabrii gisee qotan. Qabriin tuni qotamuu didde. Ammas qotan. Qotamuu dhumarratti osuma qotanii jawween ni ba'a. Jawweetu bahaa jira. Ammas deebisanii karaa biraatiin qotan jawweetu bahaa jira ammas. Ammas guyyaa guutuu irra oolaniiti qotanii qabriin tun inuma bakka wal qixxaatu didde jechuudha. Gizuma akkanumatti qotan wal qixxaatu didde. Kan booda obboleessi miciyyoodhaa haadha sanaan mana galeetii achumatti dhiisanii deeman. Janaazaa achuma bira kaa'anii deeman. Haati mana teessee akka boochi mana teessee boochisteetuma haadhaan itti beekame mana teessee boochi. Kan booda obboleessi fiigaa dhaqee jaan haadha ofiitiin sa'ummaa tiyya obboleettiin tiyya tun sadaqa siin kannatti zakaa siin kannatti salaata siin salaatti nama siin zallamtu waa hunda waan rabbii soomana siin soomanti waan rabbiin silaa waajiba namarra godhe hundaa hin gootii. Maaliif akkana ta'e qabriin obboleettii biyyaa jettee jee gaafate jaan. Bar ilmoon tiyya nyaata fa'aa gisee gootu waanuma xiqqaa tokkotti salaata dabarsitii jetteen. Waanuma xiqqaa tokkoof salaata dabarsitii. Gisee hunda salaata yeroo salaattu. Salaata dabarsaa salaattii. Akkootu yaannatti hima beekadha dur. Sa'a azaana osoo dhageessu
teessee azaanni erga dabaree booda salaatti. Kanaa kan ilmooti jirraa beekuu jettee himte jaan. Kanaafuu maaliin isin jechuu barbaadeeti waan jechuun nuti guutuudha jechuu hin dandeenyu jechuu barbaadeeti. Nuti nama guutuudha jechuu hin dandeenyu. Waan silaa badii waan nuti balleessine waan nuti kun hunda rabbitu beeka. Waan hunda rabbitu beeka. Isin namni tokko hin beekamu jechuudha. Amma sa'a salaataa fa'aa namni daansii taa'ee dannasaa dhaggeeffataa hin qamaa quba hin qabu dabarsee sa'aatii silaa makriba namni salaatu fa'aa zuurii fa'aa warra salaatu jira isin galee. So maaliif kana isin yoo barbaadeeti namni dirqama sadaqaa kanattiif dirqama waa kanattiif sadaqaa kanattiif waa gooteef miti waan xiqqaa takkaan azaaba seenuu dandeessa jechuudha. Isin galee kanaafuu akka isin akka waan guutuu taatanii nama laaltanii nama tokkorratti harka keessan hin baasinaa jechuu barbaada. Kana seenaa kooti jedhu ijoollee ta'e amma maybe irraanfadheetillee ta'uu danda'a seenaa tana jechuudha. Ijoollummaa ijoollee taa'eeti maaliif kanatti himte isin galee akkanaan salaata yeroodhaan salaatuuf hin dabarsiniif. Seenaa baay'ee natti himte akkoontu yegan seenaa tana yaadadha gisee hundaa'u. Isin galee salaata lakkaasuu yeroo dabarsanii salaatuu dhabuun illee waan dila kanaan namarra gaa waan ja'uun hubadhe jechuudha. Hanqas takka waan xiqqaa takkaan azaaba seenuu dandeessa. Galee namni guutuu ta'e miti namni soomanii salaatee zakaa baafatee fi miti nama tokko hamatu nama tokko baddaluun nama tokko maqaa nama tokko dhahuudhaan maqaa nama tokko balleessuudhaan nama boorchisuudhaan haqa namaa nyaatu waa meeqaan jira. So kana ofirraa eegaa dura asirratti baatanii akkas ta'e jechuun duratti jechuudha. Isin galee nuti callisna malee hin dubbanne gista akka takka isaaf amali. Gochuun እሺ yaa waan ta'ee rabbii biratti badiin xiqqoo guddoon qabdu. Yaa dhugaa keeti. Saniifuu yaa obboleeyyiin kee ramadaanaa dhufaa jira. Gisuma ramadaanaa qofa namni maaliif amma dhiifama jettanii warri miseenjiraan ergitan faasu jira jechuudha. Baatii guutuun I don't know ግን rabbiin garuu dirqama nam ta'u dhiifama yoo abbaan fedhe si balleessee dhiifama hin qeeballeen ta'u barsoomanni keetillee hin qeebaluu qabda jechuudha. Arkitanii garuu waggaa guutuu nama arrabsitanii gizee ramadaanni keessan akka isinirraa qeebalamu qofa osoo hin ta'in keessa keessanirraa beeytanii badii ta'uu beeytanii dhiifama nama gaafachuu qabdan malee ramadaanni kiyyanirraa haa qeebalamu jettee nama dawwaltee dhiifama nama gaafachuu hin dandeessu. Yoo dhuguma keessa keetirraa nama san itti balleessee jettee yoo hin beekin jechuudha. So akkasii jechuudha. Rakkanni gizee hedduu baay'izawee nama nuti gizee hedduu dhiifama jaanii nu barreessa. Nuti naman arrabsinu isin galee wallaahi an amma dhiifama hedduun as tanaagata. Gizima hundaa waggaa waggaatti jechuudha. Osoo hin beekin yaa maakii si hamadhe. Osoo hin beekin yaa maakii kana siin jeenaan jedhan. An quba isaan hin qabu warran isaan hin beekne kana hundaatu na barreessa yaa gaa'is. በጣም እኮ የሚገርመው ወይ ጉድ ቢፍቱ ማለት አተን አካውንቲ ቱ ሪፌንስ ሲ ወሊን ረጩፌ ትረጩፌ ቢፍቱ በሬ ስረጩፌ ማኪሻ ኦብላሉን ጅቤ ማናከሰ ድራሱኒ በሬደ ቱሬዩ ከዛ ጋፋን ጥቆ ቱሩ ሂን ሲንጅሩ ከዛ ማታንኪ ነማ ብራበ ፍት ፈካደ ካሜራ ከሰት ነማ ብራበ ፍት ፈካደ